Sheekha yaa Khaaliqa Amiin. yaa Rabbi amiin. Akka gaaraatti ol fagaadhu. Amiin. Gaaraatti ol fagaadhu. Amiin. Akka gaaraatti ol fagaadhu. Akka gaaraatti Rabbiin agartee gaarri agartee bakka hundaa yoo ol dheerate gaara malee waan biraan arganii. Amiin. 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 Kayriin si malee waan biraan argini. Kayriin agartee kayriin bitaa mirgaan deemtu sirra haa qubattu. Amiin yaa Rabbi. Amiin Sheekha Jaalala amiin. bareedduu Amiin. kana Rabbi si haa kennu. Jaalala bareedduu har'a akkana uummanni si jaallatee si jala mararamee jedhe kana agartee Rabbiin dhugaa si haa godhu bullootiyya. Amiin Sheekha amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Kaleessa namni yookiin ija birii wallaala namni nama gadi jedhee kaleessa agartee namni hin taane nama tuffataa. Amiin Sheekha amiin. Sadarkaa kee Rabbi ol si haa fuudhu mucattii tiyya, sadarkaan kee ol haa ta'u, Rabbiin gad sin deebisinii akka leencaatti si haa mul'isu. Amiin yaa Rabbi Rabbi si kiyya haa amiin yaa mul'isu, Rabbi Rabbi si kiyya. haa mul'isu, Rabbi si haa mul'isu. Amiin, Barakaa amiin. soomaa Amiin. salaataatiin, barakaa soomaa salaataatiin kadhanne Amiin. insha Amiin. Allahu ta'ala. Amiin yaa Khaaliqa Amiin, kiyya amiin, amiin. amiin, amiin, Yaa amiin, Rabbi amiin. amiin Allah amiin Abboo Allah isii amiin. miti warri Amiin. isiif jettanii ay jala jirtan guutuun milkiin teessan oola gala haa taatu, warri isiif jettanii ay dhuftan guutuun hajaan teessan Amiin. haa baatu. Amiin. Amiin. Allahu amiin. Amiin, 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 amiin. Amiin. Gala Rabbi bareedduun isin haa galchu. Allahu Amiin. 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 Amiin, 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 amiin. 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 Ijoollee kadhanne barakaa sa'a kanaatiin kadhanne ijoollee tiyya kadhanne insha Allahu ta'ala. Warri har'a gachiiftan guutuun milkimaan Rabbi isin haa kaasu ganama insha Allahu yoo Rabbi isin haa mul'isu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Amiin, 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 amiin. Allahu amiin. Nama meeqatu rakkina ofii garaa keessatti dhoyfatee ta'a miidiyaa irratti hin baasu jedhee. Nama meeqatu keessoo Amiin. isaatitti dhukkubsatee hajaan garagaraa qabdee ta'a. Abboo Amiin. jenne jenne Amiin, jenne amiin, jenne amiin, amiin, hajaa amiin, teessan amiin. ta garaa keessatti dhoyfattanii irra teettan tan Rabbiin isinii haa argu ta akka Arafaat tana. Amiin. Amiin. Tokko tokko Rabbi isin haa milkeessu, tokko tokko Rabbi isin haa milkeessu. Amiin, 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 amiin. Tokko tokko Rabbi isin haa milkeessu, ijoollee tiyya isin milkooytanii teessan ooluma yoo Rabbi jedhe. Amiin. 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 Amiin, amiin. Teessan ooluma Rabbi gad isin hin deebisinii, Rabbi gad isin hin deebisinii, Rabbi ooluma isin haa godhu. Amiin, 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 amiin. Allahu Galmee amiin. teessan galmee agartee warra ol butamtee keessan Rabbi ol isin haa butu, galmee warra ol kuttee keessan Rabbi ol isin haa kuchisiisu. Amiin. Yaa Rabbi kiyya amiin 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 amiin. Allahu amiin. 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 Dhugaa Rabbi itti, dhugaa Rabbi itti, har'a jaalalaaf dhuftanii akkana nama 200f jettan kana wajjin as jala wal geettanii isii tana jaalalaaf asitti wal geettanii. Amiin. Nama Amiin, anaaf wal amiin, geettan amiin, anaaf amiin. jaalalaaf wal geettan jedhee Rabbiin isin katabu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Amiin. Amiin, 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 Ka carraa dhabdee jala kana teettee amiin jettullee Rabbi hajaa kee haa furu. Amiin. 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 Jenne Rabbiin hajaa kee haa furu, ka carraa dhabdee ay jala jirtullee kanarra jirtullee ka Amiin. sagalee keenya dhageettullee xiqqaa guddaan kamuu Amiin. hajaan teessan ol haa baatu, ijoollee kun faya kun Amiin. isinii Amiin. haa Amiin. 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 galmeen irra ol Isaan godha. barakaatu. Du'aa isinii godhan jirra. Har'a guyyaan har'aa guyyaa. Amiin Sheekh amiin. Warahmatullahi Waalaikum salaam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi Sheekh Tap tap copy link godha. Maal Jazakumullahu maa khairan. qusattan? Jazakumullahu khairan. Sheekh kun fayyaa kun Jazakumullahu jazaa khairan. keessan jannata umrii dheertuu fayyaa wayitu Rabbi isinaaf haa kennu inshaallah. Abdi odaa guutuu akkana dubbata gaa. Amiin, Na amiin, fayyama. amiin, amiin. Copy link godha. Copy link tap tap godha. Hundi keessanuu qaqqabaadha. Wallahi Aba Rabbi haa Oromooti milkeessu jemmee har'a inshaallah. gammachuudhaan itti muddaa itti muddaa Oromooti. Ee wallahi abar Arafaatu. Obboleettii teenya, obboleettii teenya. Arafaat Gaafa dheengadda akkasitti isheen Sumaalee keessaa Guyyaa boochu sana guyyaa agartanii jirtan. Arda eessa jirti? Abdii koy abdii koy. Nu ka biyya Abdii koy Arabaa odaan eegaa jirurra guutan. ishiin nurra jireenya bareedaa jiraataa jira jechuudha. Biyya Oromiyaa bareedduu Abdii fi keessa odaan dhuftee eegaa. biyya Sumaaleedhaa afaan isaanii kana kan hin beekne achitti jiraachaa arda immoo biyya teenya keessa dhuftee nagayaan kun obboleettiin teenya obboleessa keenya biyya galchee nagayaan obboleessa Rabbii duraa qunnamsiisu linkii ta'a hundi keessa Inni biraa haa qunnamsiisu. Gurbuma kana gartaa. Carraa isii kan inni jiraatti fufi obboleetti. Ayee. Ee wallahi egaa guyyaan kun guyyaa milkiiti. Rabbiin gaa nu hundaa'uu rabbi walumaan nu haa milkeessu sababa isiitiin du'aa fudhanne wallaahi laazim irraa milkoonee warra gaalan. Alhamdulillah jee rabbii keenyaaf galata galchu nu haa godhu guyyaa kun guyyaa seenaa haa ta'uun jee guyyaa duraa gizeen dura seenuu hiiti. Arafaatto guyyaa kun guyyaa seenaatiin siin jee qabadhu gaayiti inshaallah. Wallaahi fatiin keetii itti muudi sitti muudi siin jeetiin jira. Laal taa'ituma alhamdulillah jee waan inni siin joo qofa jala deemi dhaggeeffadhu hin aarsiin firraayi. Maal jaa kan sin aarsine kan sin daarsine sitti haa qabu qofa furri habilii gaannanii sitti haa qabu. Isatti illee akkas jaanii gaa warri eebbisanii jiran inni nama eebbifame atis nama eebbifameeti. Amiin. Inshaallah wallahi waa malee rabbii walitti isin hin finne waa malee rabbii wal isin hin garsiisne inshaallah. Awwalchee siraan bulchini wallahi inni nuu ni harka. Inni nuu gaa keessi isaa beektaa si dhabuu hin danda'u daqiiqaa afur si dhabuu hin danda'u ni agarta keessatti. Keessa keetii fudhachuu dide malee arafaatti Inshaallah wallahi rabbi si haa gammachiisu wajjin jiraachisee wajjin horee warra wajjin bulu rabbi si haa godhu. Amiin. Isin haa gammachiisu wallahi jireenya keessan bareedaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Inshaallah guyyaan kun guyyaa seenaati akkumaan jee eegaleeti guyyaan kun guyyaa seenaati qabii taa'e namni takkaa du'aa godhee asirratti wanti jee hin jiru har'a taatee jirti fudhatte har'a kaatee fudhatte kun eenyu ni beektaa fatiidhaa bar fatii fudhattee bara har'aan tana duraanis fudhattee jirta har'a fudhattee mirkaneeffattee jirta rabbi haa godhu Inshaallah wallahi umaa rabbi irraa waan balleessine isaatu duraanis rabbi waliin siin qoodu darraa kan ka'e achii gamana si fichisiise Inshaallah obbolummaa osoo hin ta'in amma jaarsaa jaartummaadhaan inshaallah biiznillahi ta'ala rabbi irraa wallahi laazim kadhannee hin dhabnu dilli kun kadhannee gaa hunda keenya keessaa du'aayin beektaa inni nuu kan milkaa'u jiraate amiin je'ii siin jaa beektaa kan harkurraan garee futurraa kaaseetu laalutti hin jira viidiyoo keessanii wallahi laazim inshaallah galgalli kun galgala seenaati fatiin keetiif fudhadhu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa gammachiisu Amiin. wallahi laazim horaa bulaa akka shayni jaanitti siin gaara gaara mul'ate tokko gaara mul'ate tokko haa gadillee hin deebu gadi siin bu'u gaara jigu rabbi siin hin godhini kan namaaf tolu warra biyyaaf tolu rabbi siin haa godhu kan miskiinaa dhaabbatu siin haa godhu imimmaan miskiinaa warra haqu si haa godhu warra yatiima irraa hundaahu imimmaan haqu rabbi siin haa godhu wallaahi ilaal warra du'eefillee inshaa Allah alaal ka du'aa'ii godhu rabbi siin haa godhu abboota aakhiraatis tafula borutillee warra dalagatu rabbi siin haa godhu ta duniyaa qofaa miti inshaa Allah wallaahi olchee isin irraan bulchin biiznillahi ta'ala kun fayyakun ammatti jennee jirra. Sheekha keenyas rabbiin umrii dheertuu fayyaa meetu rabbi haa kennuuf isinillee akkasumatti isin haa milkeessu nullee nu haa milkeessu Yaa Rabbi, walii amiin. walirraa milkooyte rabbi nu haa godhu guyyaan Amiin, kun amiin, guyyaa amiin, seenaatiin haa qabadhaa naa ta'a gaa ammayyoo kiyya warra as jirtan Inshallah. hundinuu warra as jala jirtan hundinuu rabbi isin haa milkeessu guyyaa kana arafaattoo seenaa irraa himatu taate inshaallah rabbiin si haa milkeessu yaa ilmootiyya irra si haa aansu wallaahi ka jaalatte isin dhabsiisin waan jaalatte isin dhabsiisini warra horee bulu rabbi isin haa- ilma diin rabbi isin haa kennu laal fatwaadhaan laal biyya hundarra deemee inshaallah laal seenaa galmeessu rabbi si haa godhu akka seenaan asbaatitti akka asbaatitti rabbi isa sii godhee sii tolchee inshaallah si haa milkeessuun isiniin jaha. Hunda keessanuu rabbi waan jaalatanii isin haa gammachiisu. Umrii Amiin, dheertuu amiin, fayyaa mitu rabbi isin haa kennu. Wallahi biiznillaahi ta'ala egaa amma niin deemaanis inshaallah guyyaa rabbi joola agarra. Aggoon dhufe immoo arafaatti yoo jalan naa garte gaayiti ol na darbinan irraanfatiin kanaan si dhaammadha. Fatiin keeti furadhu sii kanneetiin jira har'a haafeen warri as jirru guutuun keenya fatii sii gumaachine furadhu nu harkaaya. Eh, wallaahi, Booyni masha amiinii Allah. jabeeffadhu wallaahi fatii sii kanneen hundi keenyaa hoo har'a fatii sii gumaacheessina wallaahi sii gumaachisiinati furadhu wallaahi fatiin keeti haya hin shakkin hin mamin Allahu amiin jee furadhu wallaahi rabbi itti kanniiti inshaallah. Amiin. Haya. Yaa Rabbi amiin. Wallahi gammachuu wallahi isin xiiba si haa dibu wal isin haa jaallachisu. Fatiinis arafaatti yaa malee inshaallah karaa biraa isin hin qochiisin isin hin jaa. Amiin. Wal isin haa jaallachisu nageetti naa tura assalaamu alaikum Mee mucattiin akkana jettu Jazakumullah tun khairan. isin Jazakumullah khairan. jazakallahu khaira fikum. Ayyee. Amiin amiin. Maqaan isii eenyu? Waalaikum salam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Haadha. Nagaa. Sheeka anamoo. Mucattii akkasitti du'aayii gootu suni yaada bareedaa dubbattee yaada gaarii dubbattee Haa. agartee rabbi hajaatti haa baasu ta reefuu dubbatte sanillee rabbi haa milkeessu rabbi si haa milkeessu akkana Amiin, walii amiin, dubbata namni. Amiin. Rabbiin hajaatee haa baasu lafeetii rabbi hajaatee haa baasu sillee agartee har'a quuqama Amiin. isii qabduuf akkanatti dubbatte. Amiin. Rabbi hajaatee haa baasu kun fayyakuun rabbi si haa godhu milkii addunyaa akiraa rabbi si haa kennu. Amiin. Insha Allah Amiin, amiin, milkooyte amiin, rabbi si haa amiin. milkeessu wal jajjabeessa Allahumma namni waa dubbachuu hedduu dubbadhu ani mucattii santu gabbu'aaf ariifadhee du'aa'ee godhee fi Jazakumullah khairan. Galatoomaa. Jazaakumullah khairan galatoomaa. ayya Kennaa kana wal bira dhiisne. Arafaa kiyya rabbi si haa gammachiisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haala kana baraayyaa. Ayyee nagaan deem. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka hedduu nu gammaddee obboleettiin isaallee gammaddee qabdee fi du'aa'ee gootee fi rabbi isin haa gammadu isinillee yoo sheeka kiyya. Amiin Takkaa hanga irra gammade wallaahi Oromoo tiyya wallaahi takkaa gammadee hin beeku. Gammachuu addaan hin cinne tana obboleettiin tana rabbi nu haa kennuuf. Isinillee warra akkatti gartee isin gammaddan kana. Warra gartee duniyaa akiraa laala. Duniyaa akiraa gammachuu addaan hin cinne rabbi isin haa kennu hundaa keessan. Amiin amiin. Sheeka kana kakkatti imimmaan buusee isin jedhe. Imimmaan buusee akka obboleettii tee tanaaf Garaan na boora ana dhugaa. Rabbiin jannata deemu rabbi nu haa godhu. Urmii dheertuu rabbi nu haa kennu. Amiin. Du'a teessanillee du'a shahaadaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Guyyaa irraa boodaa sanillee jannata keessaa tees khatimaa rabbi isin haa tolchu. Amiin. Allahu akbar. Guyyaa akka qabrii teessanillee caffee jannataa rabbi isin haa godhu. Caffee jannataa Amiin. Amiin. gaafii qabrii jalaa rabbi najaa isin haa baasu. Maasha Allah. Allahu akbar. Kana qabrii jalaa rabbi najaa isin haa baasu. Isin hunda keessanii isin jiru obboleettiin tana irraa ni gammachiiftan. Gammachuu isin addaan irraa quban qabne rabbi nu haa kennu. Akkasii gartee isin Dhugaa jedhe laala. rabbiitti dhugaa rabbiitti. Obboleessa keenyaaf isillee rabbiin isin jedhe. Ha? Ee fayyaa Akka gartee isin jennu ra'ayinii jannata rabbi walitti haa hordofnu. Ra'ayinii jannata sana Amiin amiin. Mucattiin milkooyte Kasaa jedhama. aadaadhaan akkasitti wal deemsan rabbi warra akkasii rabbi nu haa godhu. Insha Allahu ta'ala. Akkasii gartee Insha isin Allahu ta'ala. gaara hin diigamne isaanii. Agartee isin jedhe bakka namni gartee caayaa adullee itti qolatu rooballee itti qolatu beelallee itti bahu caayaa akkasii rabbi nu haa godhu. Caayaa akkasii rabbi nu haa godhu. Caayaa bonaa ganna gartee hin goyin jiidhaa malee caayaa akkasii rabbi si haa godhu hayaatee teenya obboleettii tiyya. Amiin. Ani siin godhu rabbi sii godha maaliif isitti haasida maaliif isitti dadhaba yaa akhi istiin maal naa gooti namaa ganna gooti malee Dhugaa rabbiiti. gammachuu ta'e rabbiin wallaahi na haa agarsiisu hayaatee teenya. Dhugaa rabbiiti. Oolcheen irraan bulchinee edanatti rabbi na haa agarsiisu obboleettii tiyya rabbiin siin jedhe. Maasha Allah. Wallaahi manaa baa miti zaahiratti rabbi si haa nu haa agarsiisu. Maasha Allah. Rabbi yoo dhugaa nama dila kana keessaa siin jedhe bar muumina isaa tokkichan dhabu bar. Ha? Rabbiin silaa osoo akka nama garii ilaale dachii tana walitti gaggaragalcha. Gabricha isa keessa jira rabbiin gabricha gartee siin jedhe khayrii qabu. Nama kana keessaa waan dhabu rabbiin gabricha san si haa qunnamsiisu ayaatti. Amiin. Gabricha kan namaatii miti kan khaaliqa san. Insha Allah. Wallaahi rabbiin siin jedhe atu arra fuute kunoo gabrichi kunoo.